سوچي اواس دي نقدي اوروميا اوتوبو كيستي غيم بانكي سينكي اولانا داجر نفيا انجا في اوروميا ديس عدا برامان بانكي سينكي واجر اجا في اوروميا بيرو بوسا غنوفا اوروميا بيرو فايا بيرو دي مدورتو تاف دا اماني اوروميا اكسمس باركي مسوم انداستري اوروميا في دابتا انشورانسي تيوبيا دبلتي سيكترو تسدت ولين هجي چوداف ولي غلطي ملتي سيرا كباس دبلتا تيف درجي غنفا بانكين سينكي موت انو في كابيتالا لك اي في كوسا نارتي وغوتا ديك دمشاني فوجتا تورين ارغ غرا بانك تغدتي باتي وان ديك دم ندر بني جرو بانكيشي اي سي وان مالك امد ديك تسي ابلي ادددا ولين حريرو مونان وجتا كان جرو جوتو امس ابلي ادددا سديتا ولين قندو منانو ججوف ولي غلطي ملتي سني جرو ابلين كنينيس قفي اوروميا بيرو فيا اوروميا بيرو ديما دوبرتو تاف دايماني اوروميا بوسا غونو فا اوروميا Corporationi Park One Industry Oromia, Abata Wabi Fi Jijira Sanadota Ethiopia, Institute Management Ethiopia Fi Insurance Madin Fai. President Banki Sinke Obo Niwai Magarsa, Banki Chit Abilekane Walin Waligelti Malatisun, Tajajilat Abilen Kuning Aban Walitifidudan Karatin Weltumsun Walin Kudachundan Damurati Walin Ujachufta Uhimaniru. Nakuni Saganta Abilek Udabi Kenya Kesajiran, Nano Kenyas Federalas Jiran, walitu dufenya banki dan umud afechada kara banki sinke olallu tokofa businessi dabato ta gugudda kan birajiran ambassador achit umne dabata sanak dabata kenyan walitine tajajila san birajiru tajajila finance gutu kara kenyan akademsisan gochu dafi lamatammo banki sinke bira ogga kanat walitu dufne kana sadarka sadarka daddatin techisne faidan nu ummata kana kenenu e ojetto ta biro sani kenenu biro sabojino ga ojennu tajajil san faidan kara banki sin ke san argatani mo addabasne kana gochu daf jiela masadi negotiate gone walin mari acchati harra saganta malatto kana ratti bakke matin dabile wan kana jiranitti saganta gudda kana umne bakke sin jirtanit bakke media non dijirutti saganta kana wali mallatte sine chada afaya inch afi oromia ade sada abdurrahman gudina dinagdin ala fayedemu mawa samrikani suwan indandamnefi ablen finance akasi baballachun socha was dinagde ummata tifi fayda waloti fi gumacholana wan qabufi wali galten kun mallattaw kaneran banki fi mandi wali intehe yo kan ojjetu tehe galma barbadam sane barage hundi dandiam akka ummata tit ummani ken yero dera daf bakkatti daqelle itras liqey fatu fi mo rakosa itibatu kan imbeine fi karakkachatu rakko khaysatti maramarto dinagde khaysatti kan turawantef isa kan harka qamde basufis banking kun gehe gudda qabawantef ummandi kenje sadar kanjuru akka hubat nuqamni ummata bakkabule gehe kenje yo bahanne ummandi rakka fayedemu tasisu qamna hoggasimmo akka hoggasatti gehe sa akka bahatu gochun barbaachi sada kambiro tajajila kan namu garagara kaysatti daqabama taasisu da bankichi tajajila hunda kaysatti kara salbaati kara technology dan de garamen akkata ummani tifayedamu dandahu irato jechun humna sa kana daran cimsudan huma osoftu ba himillan ummata du bajiru baaye kana ilaalada tajajila sa daqabama siata qulqullina fi ariti barbaada musanin akkata ittinin hojjetan gama kanan isanif daamada nanno oromiyatetti kara biro kanatin kara cafe oromiyatin tane warra cafe mesonzeta cafe oromiya gutu kara banki sinke rega qaban accounti qaban akka kara kenya sosotan abban isani akan wajin hojetan nummo akumandurate desan wanna kara banki sinke jirummo tajajila banki sinke jirummo ummata kana beksisati gorsati tajajila kana kenu vijecha biron fayya oromiyasi abata guddamo tumman bajeta guddara maduf akasumalle mallaq ade garsad abble addadda qabwan tayefi banki sink ewalin imota kanafi kanem brorratti hojjechuf wale galten kun kanisan gargaro taw kanimanammo hoggana biro fayya oromiya dr mangistu bakalat tokofa mallaq hirmanna hawasati walitti qabama jiru kana gara banki sinke tisocho sajirachu kenya kasum barbada dabalatan immo ablen fayya kenya yero amatit kuma kuda furi olgani jiru ablen fayya kono fisani ti mallaka madisisu mallaka guru mallaka sane madisisa jiranka nagara banki sinketin socho sajira chukenya kasum barbada dabalatan immo bajeta motumani ramadajiru basically bayensa esi wana dadda ti fi minda dafkano lakwa jiru tite tokofa ojeta kenya man sisne jira
leenjiwwan adda addaa irratti waan isaan argatan san gara baankii siinqeetiin akka sochoosuu danda'an. Dabalataan immoo bittaawwan adda addaa geggeessaa jiru kana qaamoleen nu wajjiniin waliigaltee galan baankii siinqee irratti akka akkaawuntii banachuu danda'an deeggarsa godhaa jirra. Hundaa ol immoo yeroo ammaatitti biyyi keenya rakkoo guddaa keessa galteetoo kan ittiin rakkachaa jiru sharafa biyya alaa wajjin wal qabatee biyya ofiishiitii oomishuun akkuma jirutti ta'ee waan alaa galchitu immoo dhabdu waan ta'eef kana godhuudhaaf sharafa biyyaa barbaaduun hin hafu. Baankiinis akkasuma jedhee tan fudhadha. Dabalataanis hooggantoonni biiroo dhimma dubartootaaf daa'imman Oromiyaa Aadde Maabiraat Baacaa fi hoogganaa itti aanan Buusaa Gonafaa Oromiyaa Obbo Masfin Asaffaa dhaabbileen kunneen waliin hojjechuun caalatti faayidaa hawaasaa barbaadamu dhugoomsuuf tumsa olaanaa ta'uu jiran jiru. Gama biraatiin piroojektiiwwan gurguddoon akka biiroo keenyaatti daa'immaniif dubartoota irratti rakkoo fi saaxilummaa isaanii hir'isuudhaaf hojjetaman jiru. Akka warra fayyaa ta'uu baatus wantoota naannoo kanatti jiran piroojektii NGO'wwan garaa kana dhufan sharafa biyya alaa dabalatee hojiiwwan hojjetaman gara kana finnee baankii siinqee wajjin akkaataa itti hojjennuu fi baankii keenyas guddisnee kana keessatti immoo dubartoonni akka fayyadaman daa'immanii akka irraa faayidaa argatan gochuudhaaf wanti jalqabamee jira. Dhaabbanni Buusaa Gonafaa aadaa kaleessaa duudhaa kaleessaa namni wal gargaaruu san wal bira dhaabbachuu qabu san iddoo tokkotti qusatee iddoo tokkotti walitti qabatee gaafuma rakkoon uumame fiigurra bakka tokkotti qabeenya isaa walitti qabee qabeenya isaa wayitii nageenyaa ittiin misoomsaa wayitii immoo rakkoo bakka rakkoo san baasuudhaaf baankii siinqee itti qusachaa qarshii walitti qabame kun wayitii misoomaa ittiin misoomsinaa wayitii immoo rakkoo hawaasa keenya bira dhaabbata. Kana malees bakka buutonni dhaabbilee akka inshuraansii madin dhaabbata wabiif jijjiirraa sanadoota yookaan Itiyoophiyaa Securities Exchange Institute Manaajimentii Itiyoophiyaa fi Korporeeshinii Paarkiiwwan Indaastirii Oromiyaa waliigalticha mallatteessan ogummaa fi qabeenya qabaniin wal tumsuudhaan waliin hojjechuun isaanii faayidaa walootiif kan oolu ta'uu saganticha irratti kan dubbatan.